Burukeen haayimitti araaramuu didee jechuudha. Nama nan amanne biraa maalan godhaa? Nama ani waanan jedheen nan kabanye nan amanne biraa maal gochuun danda'a? Kana caalaa obsasii wanta kamiyyuu fixadheetiin jira. Kiyyaaf kan kee dhumeera jedhe jechuudha. Nageenya hin dagannee nageenyiif jaalalli waaqayyoo lafaaf iddoo jirtanitti siniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessaan nagaa fayyaaf kooti. Lafaaf iddoo jirutti nagaadha sinin jedha. Innaa akkuma argitanii kaleessa beellamaanii haadha yaamuu fi kan isaa viidiyoo adda kutanii akkasumas immoo itoo haatillee dhuftee jirti. Osoo haatiin dhufin duratti gaashiyyeeni haayimitti waan baay'ee haasa'e. Innaa si kaballeesse waaf illee yoo ta'e amanuu qabdaa yeroo inni si kadhatu sanii jechuun anatu beekaa anatu si ol ta'aatti kan asirraa wal geessanii kaballeesse immoo si kaballeessite kanarratti immoo ani sirreessuu fi natti kabbadeera jedhe jechuudha. Innaa naaf gala gaashiyyee balleesseen jira yeroo sanitti garuu dhugaa natti fakkaate sirrii natti fakkaate amma garuu naaf galeera akkanatti balleesse waan baay'ee jedheen jira. Itti dubbadheen jira godhee agarsiiseen jira kanaafuu baay'ee balleesseen jira har'aaf garuu naaf galeera. Namoonni baay'een akka lapheen isaa cufamuu taasisaa jiranii jechuun osoo lafa bituu fi baattee yookaan immoo mana bituu fi baattee dhiifama sin gaafattu ture jedhuuni koomentii jalatti. Garuu immoo ani akkasii miti jette jechuudha. Ani akkasii miti. Namoota baay'eetu akkas jedhee laphee isaa cufaa jira malee ani akkasii miti. Ani bakka wanti tokko yeroodhaaf isinitti dukkanaa'ee gaafa isiniif galuuf hin jira. Akkas ta'e malee ani qabeenya yookaan immoo xiqimii fi miti kan walitti dhiyaanne. Dura immoo kana duratti nulachuu waan tokko wal bira hin qabnu. Xiqimii fi miti kan nulachuu wal bira dhufne. Sallaaluu qabdanii jetteeni ani burkee irratti wassanu kaballeesse anatu waan baay'ee isa godhee waan ta'eef jetteeni badii kee bartee badii keetirraa deebi'uu waan gaariidha. Garuu immoo ati gaafa badii kee bartee badii keetirraa deebitu innis immoo gara sanitti seeneera jechuun gara badiititti jechuudha. Inni immoo gaafa ati sirrooftu isatu akkana ta'e. Kanaafuu haadha wajjin nanaasaa wanna isaan jedhanii walumaan laallaa jedhanii akkasumas daawwaltee eessa hin dhufne jennaanii dhufaa jirra jedhanii innaa saniin booda hin dhufan jechuudha. Isaanii ergaa nageenya wal gaggaafatanii booda nageenya innaa wantin turee fi awwaalaa wayiitii deemeechi ture minaamin jettee haati innaa maaliif na barbaadan jennaanii waan gaariidha maaliif na barbaadan jechuun waan gaariidha jedhe gaashiyyeeni. Innaa wanta burukee faayimii kanaa dhageessee gurraa qabda jedheetii yaada maal akka ta'e jarri isaan kana immoo akka ilaaluu hin qabnu jedheetanii wanta hundaayyuu dhageessee dheetii yaada jennaanii eeyyanii mucayyoo wayii ulfaa minaamin jettee akkasii isaanii minaamin illee dhageen jira. Ani immoo hayi midhaanii hagala gizeetitti obsii minaamin jedhee gorseen ture yeroo sanitti kaa namatti fakkaatu jettee haatilleen እና baay'ee jechuun bakka nama dabbara jechuudha. ግን haayimiin maal balleessite gaafa jaalalleen kee yookiin immoo abbaan manaa kee nama biraatirraa ulfeessee gaafa akkam ta'uu qabdi itti dhagahama. ግን itti dhagahama ammallee gan maalin akka ergixanyaa goote dhiifama gaafatti naaf hin galle. Innaa gaashiyyeen illee osoo akkatti taa'aa jirru bari burkeetti balleessee jira jettee badii ishee amantee bakka keessa kiyyaa akka tokkotti nacite waan bakka baay'ee tokko rifadhe. Innaa badii kee baruun waan gaariidha jedheeni badii ishee erga bartee isheen rakkoo ishee bartee ergaa dhiifama si gaafattee dhiifama gochuufii qabdaa. Kanaaf immoo baay'ee itti waan baay'ee isheenis amanteerti badii ishee si amanuu qabdi ture jedheeni abbaan ishee jechuudha gaashiyyeeni. Innaa nama nan amanne biraa nama nan kabanye biraa maalan godha jedhe. Innaa haatillee dhiisii maal gootaam ishee dhiisii baqqaayii araaramaayii jireenyatti fufaa jettee jechuudha.
እና Haayimin immoo ergaasanii jireenya biraa jalqabde moo maalidha jennaan. Jireenya biraa jechuun maal jechuudha jedhe gaashiyeen. Anaa jireenya biraa jammarte jireenya biraa jammare yeruma akkana jedhan malee maal na aarsa jedhe gaashiyee jechuudha lolee. Innaa wannumti akkanaa maali jireenya biraa jammarte siin ala Biruk jiraachuu hin danda'u siin ala inni hojjechuu hin danda'u jedhe jechuudha gaashiyeen jechuudha. Innaa ana akkas jechuu kiyya osoo hin taane jettee jechuudha ka Haayimin. Innaa wanni immoo Birukeen gisee safuudha argate gaashiyee siin ala hojjechuu hin danda'u siin ala jiraachuu hin danda'u jedhe. Innaa maal dubartii malee jechuun jireenya mataa kiyyaatiin jiraachuu hin danda'u ofii jireenya gillii kootii eegaleen jira jedhe jechuudha. Nattis aaruu dandeessanii nattis gadduu dandeessanii garuu humaa gochuu hin danda'u jireenya mataa kootii eegalee jira. Jireenya mataa kootii dubara wajjin osoo hin taane matuma isaa qofaan jechuudha. Bakka murteesseen jira ani laphee kootiin murteessee onnee kootiin murteessee nama nan barbaanne biraa maalan godhaa jedhee tanan murteessee jedheeni. Annaa gaashiyeen bakka ka'aa deemaa jedheeni gaashiyeen loleeni Haayimin isin kadhatinaa dhiisaa jette. Annaa oomisheen illee kana caalaa cinqamuu qabdu dhiisayii bakka dirqamaa wanni ta'u hin jiru waan ta'eef dhiisaa itti Haayimin teetillee. Annaa ergasii ka'aa deemaa naaf ishee waan haasofnu qabnaa waliin jedhanii oomishee fi gaashiyee wal biratti hafanii jara lamaan ofirraa ari'an jechuudha. Viidiyoon irraa asirratti dhaabatee viidiyoo kana immoo laayik sabiskiraayib gochuun irraa fatinaa baay'ee.